warra barabaraan jiraatu. Warri akki Abubakar Muusaa maqaan isaa har'aasitti hin ka'in guyyaa qubee kanaan waa katabuun dhowwaa ture. Halkan ijoollee walitti qabee ammayya amuumaa ajjeese abbaan addeessaa aduudha dooyyeettoo duu odeesse bakkaafaaf bakakkoof bofu boraatii bofaa barbaadu bareeda birraa barana badduus badeensi barbaada caalaa caamaatiif mucaa caamaa sana kan utuu mucucaanne cehee cuncuna coree miicee cuunfee michiiree coqorsa caffee caamaa isin cufti callisaa caqasaa jechaa ijoollee barsiisaa ture. Abubakar Muusaa leenca ituu humbannaa ajjeesanii waraabessi nyaate. Dargiitu ajjeesa. Abubakar Muusaa, Sheek Bakrii Saphaloo, warri kun warra ijaajjee ilmaan haraamuutiin mormee qubee isin har'a jettan kana qubee isin akka har'a qoosaatti barattan kana nuyi halkan dukkana keessa dhokannee baran akka inni ifatti ba'uu fi warra akka Abubakar Muusaa fa'itu warra akka Sheek Bakrii Saphaloo fa'itu lubbuu isaanii kenna.